Ashama akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa ani nagaa koodha. Har'a egaa kanaan dhufee fi waa'ee seenaa kiyyaa isinitti himachuun dhufe. Innis maali yoo jettanii akkuma nama tokkoo gaa'ela dhaabbatee jireenya isaa gaggeeffatu abbaa mana kiyya waliin anillee akkasuma gaa'ela dhaabbadhee waliin jireenya gaggeeffachaa turre hanga har'aatti waliin turre. Garuu akkuma nama tokkoo anis deemee of jijjiirra jedhee yaade gaafan deemee of jijjiirra jedhee yaade biyyaa deemee biyya Arabaa deemee akkasuma birrii walitti qabadhee utuu cunqurfamuu jiru utuu qarrabsamuu jiru kushina Arabaa keessaa hin beektu baay'een keessanii. Sana walitti qabadhee anis abbaa manaa kiyyaanii lafa tokko nuu bitii mana irratti nuu ijaare jedhee mariisisee gaafan mariisisu ishi naan jedhee achi birrii sanallee ittiin ergee birrii sana gaafan itti ergu ishi naan bitaa birrii danna hanqate naa dabali naan jedhee ani dhuguma aseen birrii sana gaafan dabaluu fi maal na godha seetanii birrii sana erga dabalee ka'eeti silkiin irratti cuccufuu jalqabe. Isa duraa amma naa daawwalullee naa daawwaluu dhiise ani maaliif kan jedhamu yaadaan ture. Garuu ani kana na godhallee hin seene kanattis hin yaadne achi gaafuma uumaa haqee gaaf tokko narraa kaasee maaliif silkiin irratti cuftannaan maal naa goota natti daawwaltaa naan jee maaliif immoo akkas naan jechuu dandeesse jennaanii ani sin barbaadu maal naa gochuuf naa daawwaltaa naan jee kuni yeroo duraa yeroo waliin turre egaa ani siin du'aa an lubbuu hamma lubbuu kootti sin jaalladhaa naan jechaa ture. Silaa shamarri keenya kunis immoo badaa achi fageessinee hin yaadnu maaliifi sammuun keenya badaa achi fageessee yaadu har'a namni tokko siin du'a maaloon ta'aa si lubbuu koo yoo namaan jee dhuguma baqqaa namatti fakkeessaa nus dhugaama jennee fudhanna. Isa kana maaliifi ijaan ofirrattan arge kun egaa jettees miti aggeettees miti ijuma kootiin hin arge ani waan kun akkas ta'a jedhees yaades hin beeku. Garuu egaa gaafan achi ishii birrii kollee naa deebisi kaa gaafan jedhu birrii maal natti kenniteetta haqi isatti kennite gaafadhu naan jedhee deebii akkanaa naaf deebisee warra akkanaa sin mudatee beeku jirtu moo mee dhugaa rabbii moo carraan kun ana qofaadhaa kun gaaffii manatti ta'ee waliisaa wallaalee dhugaa rabbii daa'ima kiyya gatee deemuun ko'anii jireenya kiyyallee hamma tokko of jijjiirratennaa kan jedhamu itti yaadee biyyaa bahuu koo ani kanatti daa'ima kiyya gatee biyyaa bahee garuu akka yaadan hin ta'u waan hundiyyuu birrii waggaa tokko akkanatti na nyaate taa'ee daa'imni kiyyallee harka isaati jirti daa'ima kiyyallee akkaataatti harkaa baafadhu dhabaan jira. Mee isa kanaaf sagalee naaf ta'a hadaraa keessanii mee maal gochuun danda'a akkamitti daa'ima kiyyallee harkaa baafadhaa qarshii kan waggaa tokko na nyaate amma sammuu koo baay'ee miidhamee jira dhugaa rabbii baay'ee maaliifi daa'ima kiyyallee harka isaatii birrii kan waggaa tokkollee ani bilaashaa arrabsamaa cunqurfamaa gaafii haga bu'u oola hojje'ee innillee kunoo bilaashana jalaa ta'eeti jira. Mee isa kanaaf maal naan jettu mee koomentii jalatti sagalee naaf kaa'aa sheer koombiliingii naan gochuun namoota biraan naaf ga'a adaraa keessanii mee sagalee naaf ta'a adaraa. Namootumti biyya Arabaa deemtanii guma rabbii abbaa manaa kiyya san amaniina abbaa manaa keessan hin amaniina erga kiyyaati. Maaliif ana kakootti abbaa manaa kiyya amanullee jira jedhee hin yaadu baay'ee an jaallatus dhugaa rabbii baay'ee jaalladha innis immoo baay'ee na jaallata. Garuu gaafa birriin dhuftu jaalalli akka duraa hin taatu dhugaa rabbii baay'ee hin goyoomina baay'ee goyoomne
jaalala nutti fakkeessee hallayyaatti nu naqaa jiru. Waaqayyo nu haa oolchu kana. Mee dhugaa rabbii oromti biyya arabaa deebtan dhugaa rabbii akka koo hin goyyoomiina. Bakka nama hin qabda yoo ta'e buukii keessan irra naqadhaa dhugaa rabbii. An kunoo jireenya kiyyallee of jijjiira jedheen kun aga dafee mana ijaarradhee gara maatii koo gara daa'ima kootti gala jedheen birrii kunoo irra naqee. Garuu birriin kiyya hallayyaatti nam'ee taa'e. Dhugaa rabbii buukii makeessan irra naqadhaa isa isinitti hafu dhugaa rabbii. Jaalalumti dhiiraa namatti haa hafu erga kooti. Maaliifi hundumaan namatti fakkeessee kunoo hallayyaa nama buusaa. Ani abbaan manaa akkana nama go'a jedheellee itti yaadee hin beeku carraa kiyyaa ta'ellee hin beeku. Kun dhugaa rabbii kun naaf gaaffii ta'ee jira.